Yaa Waaqa koo. Dhugaa baay'ee na dinqitan jechuudha. Shama harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota Leensaa Muluunaa Family. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Ani nagaa kooti, galata Waaqayyo. Akkanarra ofitti kolfaa oolee jechuudha. Akkan ofitti kolfaa oolee yookiin immoo namoota tokko tokkotti kolfaa oolee takkaa kolfee hin beeku jechuudha. Kolfan du'aa oolee har'a, dhugaa Waaqayyooti. Chaanaala kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti makama. Like, share, comment godha. Like godha warri naaf of keessaa hin qabne jechuudha. Ani kan hin jedhu jechuudha. Viidiyoo irra hojjedhee gadhiise irratti maaltu arrabsoo fide? Maaltu sareen bakka nyaattii dutti? Inni kaan sareen bakka nyaattee dutti jedha. Inni kaan haadha keemtu siin caalu jedha. Inni kaan bageetaa Yesuus maali wanta akkasii warraraan kun na warrartanii isiniin jedha. Na warrartanii jirtu jechuudha. Ani garuu kolfaan oola jechuudha. Yeroo tokko tokko waa dubbatanii of ilaaluunis, daawwattoota fi yookiin immoo namoota tokko tokko ilaaluunis gaariidha. Yeroo baay'ee jechuudha, viidiyoo hojjedhee ture waa'ee haadha kootii jechuudha. Ani haadha koon jaaladhuu hin jenne, haadha koo nan jaaladha. Haadha na deessee abbaa malee na guddiste ila. Haati koo deessee abbaa malee akka dhiiraa qofaa ishee na guddiste. Abbaan koo erga du'ee an dhaladhee ji'a 2tti du'ee jechuudha. Abbaan kiyya jechuudha. Kan hin qabus obboleessi tokkichaayyuu jechuudha. Obboleessi koo immoo dhiyoo kan akka du'e hin beektu jechuudha. Garuu haadha kiyyaa abbaa malee na guddistee hin jaaladhuu hin jenne ani jechuudha. Yoon jedhes immoo cubbuun anumaafi jechuudha. Maaliif haadha na dhalte, anillee haadha ta'ee argee jira jechuudha. Ilmoo qaba. Haadha haadhaanis, haati koos immoo haadha jechuudha. Haati koo isayyuu abbaa malee kan na guddiste, qoonfartee, kotkottee, dhaabdee, ofishiitiin bakka abbaas, bakka haadhaas, bakka obboleessaas, bakka hundumaa buutee kan na guddiste, kan nu guddiste kanaaf obboloota koo shamarranii jechuudha. Obboleessi koo tokkichumaa barana du'eera isiniin jedheera. Haadha koo nu guddise jechuudha. Namni tokko otoo nu hin gargaariin, otoo ishii hin gargaariin kan na guddiste haadha kiyya jechuudha. Isinii galee? Namoonni tokko tokko otoo hoduu hin hubatiin, waa tokko otoo hin hubatiin qubaa hin gubatiinii jedha Oromoon, daawwattoota koo. Ani haadha kiyyan jaaladhuu hin jenne. Filannoon keessa kamii ammatti otoo naan jettanii, ila ijaan nyaadheef nama hin jaaladhu, ijaan dhugeef nama hin jaaladhu. Kan nama dhaltes miti haati. Haati nama dhaltes gatuu dandeessi. Garuu kan namaaf tolte, kan nama guddiste haadhuma jechuudha. Haadha ormaa harkattis guddattanii warra guddattan jirtu, jiraachuu dandeessu. Haadha harkattis warra dhalattanii guddattan jiraachuu dandeessu. Isinii galee? Kan akka haadhaa immoo hin jiru jechuudha. Haati ormaa gaaf tokko si gatuu dandeessi. Garuu ani haati mulee anaafis haadha kiyyaa. Haadha caaltii. Baay'ee nama gaariidha jedhe malee haadha koo naa caaltii amma yeroo kanatti, yeroo rakkoos, yeroo gaddaas, yeroo maalis na qaqqabdii, akka haadhaatti naaf taatee, iddoo haati koo hin jirretti, iddoo haati koo nan arginetti, iddoo haati koo daftee nan qaqqabnetti na qaqqabdeen isiniin jedhe malee haadha kiyya hin jaaladhu, haadha kiyya hin gargaaru, haadha kiyya hin barbaadu isiniin hin jenne. Oduu hubadhaa. Isinii galee? Yeroo akkas jettan jechuudha. Nan kolfe malee hin gaddines, hin boonyes, homaan hin jennes jechuudha. Maaliif haadha kiyya nan jaaladha, nan kabajaa, nan gargaara, manatti ijaareera, maal godheera, hunda godheera. Haati koo akka natti gadditus hin barbaadu, akka natti boochus hin barbaadu, akka jaalalaan na jaalattee akka ilmootti jiraattu hin barbaada jechuudha. Isinii galee? Amma isinii galee? Warri na arrabsaa ooltan isinii galee? Oduu hubadhaa, dubbii hubadhaa. Tokko keessumaa hamma si jibbe baqqaa. Haadha kee, haadha si dhalte kan si caaltu hin jirtu. Isayyuu haati koo jechuudha. Bakka abbaa buutee kan na guddisteedha. Bakka haadhaa buutee kan na guddisteedha. Isa kana beekaa. Jechi koo isinii galuu dide jechuudha. Sareen bakka nyaattee duttii jette tokko. Ijaan alaatan maaliif ni jaaladha? Jaalaluma sirriitti hin jaaladha. Qixxuma haadha koo hin jaaladha jechuudha. Erga abbaa manaa keetti dhuftee maatii isaas maatii kees qixxee jaalattaa, qixxee waan hundumaa gochuu qabdaa jechuudha. Erga itti dhuftee maatiidhuma keetii, erga sitti dhufee maatiidhuma keetii jechuudha. Isinii galee otoo hubatiin quba hin gubatinii jedhe warra na arrabsitan otoo hubatiin quba hin gubatiina. Otoo hubatiin hin dubbatiina. Isinii galee otoo hubatiin hin dubbatiina. Dhumarra warra akkas jettaniif deebiin isinii qaba. Ani jechuudha baay'ee gara laafettiidha. Nama namatti cakkanu miti. Cakkaanyee namaa miti. Haadha ishee nama jaallatu malee nama kabaju malee nama jibbu namaa salphisu miti jechuudha. Isinii galee amma. Kanaaf warri haadha kee maaltu caalaa? Haadha kee eenyu caala? Indee nama hin jaalanna. Ani nama sagalee Waaqayyoo dhaga'u, nama sagalee Waaqayyoo nyaatee guddate waan ta'eef qixxeen jaaladha. Nama kamiyyuu qixxeen jaaladha jechuudha. Warra na jibbitanis warra na jaallatanis qixxuman jaaladha. Diina kee jibbi kan jedhu hin jiru kadhadhuuf jedha malee. Isinii galee warra si jibban jibbii kan jedhu barreeffamee hin jiru. Kadhadhuu fi jaalladhuu jedha malee. Ani immoo haadha koo waan jibbuuf hin qabu jechuudha. Otoo hin hubatiin hin hubatiin dubbatiina. Warra nama arrabsuudhaaf fiigdanii jecha hin taane namatti darbattanii dhugaa sirrii miti inni kunii jechuudha. Sirrii miti isinirraa hin bareedu kuni. Hin bareedu isinirraa. Hin fokkisa. Kanaaf jechuudha anis haadha ta'ee argee haadha ta'ee jira. Haadha ta'ee guddisaan jira. Kanaaf nan beeka waan hundumaa. Haati haadhumaa hin jijjiiramtusi. Ofiishii beeloftee afaan na keessee na guddistee. Ofiishiitii fokkistee anaan na bareechitee. Ofiishiitii daaraa taatee anaan na dibde. Isinii galee akkasii haati kiyya. Ishiidha kana siin nagaye waaqaa gaditti. Kanaan alaa ani haadha koo hin jaaladhu jedheen dubbanne. Haati mulunaa anaaf nama addaati. Filannoo amma yeroo kanatti filannoon kee baay'ee kan na jaalattu na kabajju waan taateef haadha kee immoo isaan irra filattatoo jedhanii kamirra jaalatta hin jenne. Kamirra filattatoo jedhanii haadha isaas nan filadhaan isiniin jedhe. Isinii galee yookiin jecha dogoggoreera ta'a jechuudha. Jecha dogoggoree ni ta'a malee haati haadhuma jiru. Yeroomtus haa fokkistus, haa hammaattus, haa dhabdus, haa argattus, haa fokkiftus, haa qabaattus, haa dhabdus haati haadhuma. Isinii galee haati haadhuma. Kana beeka. Haati haadhuma. Hin jijjiiramtus. Ilmoon koo akkasittis baate sin odeessitus, sin awwaarraddus. Kanaaf taragaaggaa warri na arrabsitan. Hubadhaa warri na arrabsitan. Yeroo baay'ee dubbataan tureeyyuu jechuudha. Viidiyoo koo garagaltanii yoo bakka isaa argattan ilaala. Ani waa'ee haadha kootti dubbachaa ture jechuudha. Bakka abbaa, bakka haadhaa, bakka obboleessaa, bakka obboleettii buutee kan nu guddiste haadhuma kooti jechuudha. Abbaa tokko malee, obboleessa tokko malee. Isinii galee kan nu guddise haadhuma kiyya jechuudha. Akka dhiiraa baatee qotteetti. Akka dhiiraa baatee qoonfarteetti. Akka dhiiraa baatee haamteetti. Akka dhiiraa baatee dhaabdeetti nu guddistee jechuudha. Warri beektan jirtu as keessa waa'ee haadha kooti. Akka fakkeenya haati koo haadha geexee jedhamti. Akka fakkeenya haadha geexee jechaa guddanne malee, akka ijoollee haadha geexee jechaa guddanne malee fakkeenya nu fudhachaa nu guddise ollaan biyyi malee dhugaadha maqaan balleessaanti jechuudha. Haati keenya siraataan nama nu guddiseedha jechuudha. Isinii galee siraataan nama guddateedha haadha keenya harkatti jechuudha. Isinii haa galu. Oduu hubadhaa. Hubadhaa, nama arrabsuun dura maaliif jedhaatii gaafadhaa. Jecha yoon dogoggoreyyuu, dubbii yoon dogoggoreyyuu haadha koon jibbaa isiniin hin jenne. Isinii galee akkasi. Isiniin jedhaa. Viidiyoo biraan hanga walitti deemnutti nagaatti turaa. Chaaw, baay baay. Kana hubadhaa. Warri immoo na arrabsitanii oduu hubadhaa. Dhumarratti kan isiniif himu otoo hin hubatiin nama arrabsuu isin fiigina. Arrabsoo afaan keessanii hin bahina. Eeyyeen bakka haadhaatti dhuguma haati haadha. Haati jaalatamuu qabdi, kabajamuu qabdi, gargaaramuu qabdi, yeroo ishiitti deebitee xooramuu qabdi. Isiniin jedhaa nagaatti turaa, galatooma. Baay.